Achaansi haaliif daddiin malee alagaa wal jaallachuutti dina Abuu Jibriil ilsaafniitiitu jaaltii waan dhoksaa ta'eef malee mollaatti garbuu kennaa nyaatee guruma godhuu dhibaasii daadhii kennaa daraa dhugee gurucha godhuu amma erga daadhii nafe ookaanii chaatii kennaa kaamee guruma godhuu baatiriin maal balleessaa edaa Badiruu Muhammadi natu nagarree malee halkan guyyaa fakkeessaa. Kukubbaan maal balleessaa innoo akkoo ijoollee fakkeessaa zayitiin maal balleessa fuula kaamaa bareecha boosaa kaamaa fakkeessaa kattiinaan maal balleessaa korma dide qajeelchaa suusiin kee maal balleessa dingata jaame malee maqaa namaa bareecha azmaariin faarisabduu musiikaan nagooliito sababni daadhii dhuguu burcuqoo galaafate saattoo machaa abbaa milkii. Sababni daadhii dhuguu burcuqoo galaafate haadhatti mana ijaaruun dhaqee kancii dhugutuun Faarisiin galaafate ayyi Faarisee haftuu daddaattuu albarfaasaa wasiila bisheen faasaati amaara zariiniisa cingin mala yaachiftu heeyaa Faarisabdu odallaa koo gyartan qoccoo keessaa buqqisaa oo rabbiin ilaattan alaweenaa guddisaa narraa keelloo bubbisaa hee Faarisee haftuu. Takkatu deemee tani lammii takkatu deemee galee lammii muzammil abduu takkatu deemee tani daa muzammil abduu soddaa kaadiree barduuti nan dhugaa nan dheebodha edaa Jibriil maamme takkatu deemee galee isaanii Jibriil maamme beektaa Jibriil maamme tokko jibee maamme baa machaati saataa koona yaachiftani. Takkatu deemee galee jiboosa caammaara koo koddoo kadiree nagoo abbaa machaa abbaa milkii wotoroon darbuun oollee akka dirma kaagoon kaasoddaa karroo abbaa waggaa karroo dhaagoonoo haadu kajirii ginjoo haadu waan badeen gidduun baatu nan dhugaa nan dheebodhaa dubbiin daadhii na dhibee daazinaa buujibo nan nyaadhaa nan beelaa ilkaan koo gelaan jittuu naasir baadiyye ana garaan kuubsituu dubbiin furnoo na dhibe. Harkisaana na deemaa kan ija koo na dhibe nan jaallaa na jibbitii dubbiin hiriyaa na dhibe sabbaa kootii keessaa gumartu baaqii dhale abtii abbaa kootii keessaa naasiritti hin qotannee horanne bichaa koorraa jittafe yaa baddeessaa Bidiruu yaa silmii gurra saree waa balleessaa hin jiru tokkee koo giddii jiboon ijaa du'e malee bisaan waliin fakkaattu sooriin naa gabbaa malee. Ilmoon abbaan fakkaattu zinaabuu jiboo malee ogiddii jiboo malee gogaa wakkallee duunaan takkatu deemeetanii eessaa galte ogette iddoon taanetti hodhanii Jibriil yanfaa duunaan jikkatu deemeetanii zinoof gidditti obsan ijji koommoo nagaamnaan eenyumattanuu obsiree takkatu deemeetanii ija koo fayyaa miti silaasin argaa miti daa Badiruu maamme. Takkatu deemee galee maakara na laachiftu takkatu deemee galeeni abbudduun naachaasanii amma faana geessutti jedhe Sharafuu Daawoo aatil madhiidhaan raftu amma waa dhageessutti koshoroo nachii nyaadhe diimina dirraa caalti mishiggiin hankeechiisee diin qarmee kootii yaantii jedhe Sharafuu Daawoo beektaa Sharafuu Daawoo daraa nyaata saaddubaaf luka Badirutti isa shukkeebbaa mukaati. Takkatu deemeetanii ayyariin ijaan qabu shufeerii toofe malee elgeenii fidan qabu mutsuwwaa fidan qabu karanii fidan qabu asabii fidan qabu gondolii fidan qabu giddiin nageesse malee jedhe asabiin bu'eenoolee biyya bisaan soo giddaa kakkakii du'eenoolee harmee koo baga walte boo'icha jedhe Jibriil dhaaba jibicha dhaabaatiif garaa wareertuu liiban garbuu nyaanna lukkaayyuu dhirsa faatee buraayyuu. Takkatu deemeetani oodallaa koo jaartan qoccoo keessaa buqqisa oo rabbiin ilaattan sufi aaniin guddisaan har'aan laattii shubbisa oonan galeem nagaatti oonan du'eef karaatti hanta herbaatan laatti jedheera jiboo dhaabaa daddaattuu dhaabaatiif garaa wareertuu liiban qoma gooqa qaqqabe jaakkeettaan olla qabe qawwetti mana manaa kiikkatu deemee galee kilaashii sina mana. Dhiira mana manaa yaa giddi sina mana daanaasiree sina mana zinaabu sina mana takkatu deemee galee daa Badiruu Muhammadi
Muusaa koosi nama naannangati waan baranaa. Inni mangusu gusaa amma aduun jirtutti. Inni mummuggutaa amma akkatu deemee galee amma birriin jirtutti. Inni mantattaabadhaa amma giseen jirtutti. Salphee nan faarsaa isa jiru nan jaallaa yookiis kan hin harkaa dhumte wanti maal abbaasa. Muumuu yaa karaa dalgaa deemtuu nama baafti. Muumuu yaa lola qeenaasi. Jagnummaa nama baafti. Muumuu yaa harkaa dhabaa qajeeltuu nama baafti. Muumuu yaa birrii nana mana dognaatti galtee rakkattuu nama baafti. Cabi cabi ya gembo situ ya banaa cabsaa bisaan karaattan bisa. Cabi cabi ya birrii sitilmoo namaa cabseetidhaa karaattan bisa. Aca buggatuu deemee galee aca bugemmoon kuni. Birriin tokkollee birrii innaa nama harkan jirre naman jaallattu birrii badilu. Haatoo fiituu dhiiga fi titiruun ofii dhiiga fi inni nama harkan jirre kun hariinuu diina fi dhukkubsatanii yaaduun sodaa du'aa fakkaatti. Lolanii araaramuun sodaayidhaa fakkaatti. Dakkattuu deemeetanii oomanni gad dheerate utubaan mana alamaa oo namatti dheerate inuma namaa gama jette. Akuukkuun bona goddii ganna buusaa buusisu afuuftuun duruun sobdii jagna maaliif doorsisu dhugduu goobanaa mokkoo asmaarii abduu jorgoo saattoo buraayyuu waliito buraayyuu billaasaan jaagaraatiin gissee saannaa birriin buraayyuu liito inni arabaa malee edaazinaa buujibooti dee abashaattafe dhaqanii manan geenye galanii ajjiin geenye shawaatti keessaa ba'e. Tu shantamni dhalee tu shantam dorrobee ganna raafuun hin oolu. Ilmoo dhiiraatu qanii Badiruu Mahammadi takkatuu deemee gale niitii namaa fuudhanii saatii tokko taatullee takka daafuun hin oolu. Innaa manni argamte machallaaqii isaat dhiba. Oo machallaan argamte godoo bultumaat dhiba. Innaa niitiin argamte takkattuu deemee galeeni mammas machallaaqii isaat dhiba. Inna daadhiin argame immoo nama isa dhugu dhiba. Inna daadhii inna hiriyyaan argame daadhii dhugantu dhiba. Innaa hiriyyaan argame daadhii dhugantu dhiba. Innaa daadhiin argame innaa hiriyyaan argame immoo asmaarii taphaat dhiba. Wal biran kennu rabbi abbaan bilillee cabbii jetti. Takkattuu deemee galee rakkadhee qoraan naqnaa weenni maqaa koo bartee caccabsituu naan jette. Beela eekaa nyaannaan Badiruu Mahammad. Durbi maqaa koo bartee ququmsituu naan jette. Rakkadheetiin boobaannaan boosaan maqaa koo bartee ijaan qabu naan jette. Takkattuu deemeetanii dubbiin rabbii waa lama ookii namaaf dabarsa okolee jala buuse ookaan nama dabarsa mogolee nama buuse. Takkattuu deemee galee takkattuu deemee galee neessaa galtee oogette adeemee amma lafa gama duwwaan naafe. Nyaadhee ramma minaanii marga duwwaan naafe Badiruu Mahammad adeemee ramma lafaa takkattuu deemeetanii gama duwwaan naafe. Nyaadhee ramma minaanii marga duwwaan naafe baree rammal moo namaa ija duwwaan naafe malee. An takka deemee galee eessaa galte oogette asiraa goda garbuu Afrikaa barra darbuu yoo jakootii waan arguu. An takka deemee galeeni. Utuu Mahmud Arbaazaati, utuu Kadir Goobanaati, utuu Yaasinee Yanfa. Dhibba Yanfaa fayyisa. Yaasin taki yaadidha, dhirsa zeetu naatidha. Mabiratiin tokkittiin hennaa dhaamtu fokkifti. Edaazinaa buuji booyaa namicha ilmoon qabne gaafa duute fokkifti. Ilmoon kan gaafa golfaati. Takkattuu deemee galee shittoon kan gaafa kolfaa. Oolaa keenya ya bidooreetti keenya ya kale. Maal yaa Naasir Faarisi. Garaan durna jaallatu tokkee koosin hojibo. Amma nama gala'ee. Na dhibe dubbiin rabbiidha. Takkattuu deemeedhani Badiruu Mahammad. Yoon durba fuudhen teessu. Yoon jaartii fuudhen deessu. Naa bitaa suuraa jetti suuriidha gadi raftii. Takkattuu deemeedhani jeersii naa bitaa jetti deega namatti harkifti. Kan jeersii bituun jiruu gala daraa mangisti. Jarramasi maratu dhufanii siin taphaatu mana Kadiree Muusaatti. Amachaa sheekii yaa Rabbi dubbiin keeti. Saattoo jawwee badhaasaa dhibba badhaasaa tibbaa garaan ulee eebbaa saambi.